Meelaan deefiin Abrahaamidhaanii silanii jaaladhee fi jaaladhe qofadha kan wajjiniin ta'eetu jiru jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo Yuutiib marti keessan siniin jecha warri maatii naa ta'aa jirtan gooftaan sinaa eebbisu warri naaf hin taanes naaf ta'a siniin jedha lammiiwwan qiimaa moochee kiyya siniin jecha egaa akka argachuudhaa fi barbaadaa ture yeroo darbellee biinillee dubbatee ture jechuudha Hermeellaadhaan deef jechuudha haa ta'uyyuu malee Hermeellaanii guyyaa har'aa nama hin yaadamne tokkotu bilbila naa bilbileetu jira wal argina naan jedhee waa'ee isaa immoo Abrahaamnatti haasawaadha kan ture obboleessa gaarii akka qabu maqaan isaa deef kan jedhamu yookiin immoo daawwit kan jedhamudha. Isa kanaafi alan natti haasa'eedhaanii natti haasa'e bilbilumaan jennaanii lakkisa arginaasaa naan jedhee ani garuu immoo bilbilumaan waan haasawni mana kiyyatti buna danfisee maal jedhee waamuu barbaadeetu ture. Isa kanaafi amma baay'ee tokko nan gammadee baay'ee tokko natti tolee akka waan maatii argachuudhaaf yookiin immoo maatii faana wal baruudhaaf jedheetti natti dhagahameetu jira. Akkasumatti nama yaada qabu nama qalbii qabu fakkaata. Ani obboloota isaa keessaa Efreemidhaanii argeetu ture. Efreem faana immoo baay'ee walii waan hin galleefi egaa isa faana walii galla jedhee na yaada maal akka natti odeessuudhaaf jedhesi waan hin beeku hin qabu jette jechuudha. Egaa ifadha kuni waa'ee Ruutaa fi Abrahaamidha kan sitti haasa'uu barbaadu haa ta'u malee egaa inni hin dhufe jechuudha. Yeroo inni dhufutti si arguu kootti baay'ee gammadeetu jira. Ani Efreem faana wal argeetu jira garuu waliif hin galle. Akkasuma karaa Abrahaam warri gara kiyya dhufan hundinuu anaan na balaaleffatu kan na wajjiniin ta'anii jiranii Buruukii fi Abeel duwwaadha jetteen jechuudha. Innis bakka tasgabbaa'ee jechuudha akka obboleessa hangafaa tokkotti ta'eetu kan inni wajjiniin haasawaa ture jechuudha. Haa ta'u malee maal natti haasa'uu barbaadde maallaa jechuu barbaadde jetteeni. Yeroo kanatti mee maalidha inni ati Abrahaam faana ta'aatoo jirtu maal keessa jirtu maal ta'uttis jirtu jennaanii egaa wanti hundumtiyyuu waanuma argamaa turedha waanuma miidiyaa irratti jirudha malee wanti adda ta'e tokko hin jiru jetteen jechuudha. Ruutaan immoo yeroo baay'ee Abrahaamii gatii baaseeraa gadi jedheeraa kottuti deebi'itii waliidhaan jiraannasi jedheeniitu ture. Anis immoo yeroo ayyaanaas isaan araarsee isaan faana hiriyaa ta'ee safaana hiriyaa ta'ee jiraachuu barbaannaanii ishiin garuu lakki jettee maal akka ta'e wanti naaf galee garuu adda naa bahe hin jiru. Isa kanaaf hiyyuu anis immoo baqqaayii gadduu isa hin barbaadu wantumti tokko akkasatti dhaga'amu hin barbaadu gammadee akka inni jiraatu qofa kan ani fedhu gammachuun isaa gammachuu kooti. Isaan tokko ta'anii ani immoo mana kiyya taa'ee osoodhaan isaan ilaalaa jiraadhe baay'ee tokkodhaan natti tola. Kan ishiin jetteen jechuudha. Egaa isaanii daa'imummaas qabu abbaa manaa fi haati manaan immoo walitti ni bu'u gidduu isaanitti kun dirqamadha. Kanaaf ati amma Abrahaamidhaan maaliif jaalatte sin jechuu hin danda'u. Namni hanga walitti siqu hanga wal baraa dhufu wal jaalata. Isa kanaafiyyuu kanadhaanii ani kana godhi sana godhi siin hin jedhu garuu immoo boruudhaan inni Ruutaarra ga'e kun akkasirra hin geenye waasii maalii qabdaa yookiin immoo wabii maalii qabdaa kanii egaa inni jedheeni innaan irraa fagaachuu barbaade innaan irraa siquu barbaade inni immoo nagattee eessa raxxanaan jedheeti of duuba kan deebi'us na taasisa jennaan inni ishii ati simmeetii qabdaaf ati in jaalatta inni akkasi jaalatu akkamittiin beekuu dandeesse jennaan waan hin beeku tokkollee hin qabu. Akkasumas immoo laphee isaa keessa Ruutaan jirti laphee Ruutaa keessas immoo Abrahaamidhaanii ni jira. Isa kanaafiyyuu deemanii boru walitti deebi'us ni danda'udha kanii ishiin jette jechuudha. Egaa garuu parsantii 25 inni yaadanaaf qaba. Ani immoo parsantii 75 yaadanan qabaafi. Kanaafiyyuu abdiidhumaan gaaf tokko kan koo ta'a laata kan jedhuni kutannoodhumaan eegaa jira malee amma kana garuu wanti inni si faanaan jira naan jedhee hin jiru jette jechuudha. Egaa innis immoo ati dubartiidha jedheen ati shaamarreedha jedheen waan baay'eetu si jala darbaa jedheen waan baay'ee kallattii baay'eedhaanii miidhamuu dandeessa jedheen jarittiin immoo wanta jaalalli isaan keessaa dhume yookiin immoo isaan keessaa fixe hin jiru.
ani isaan haasofsiiseera, ishiis qobaatti haasofsiiseera, isas qobaatti haasofsiiseera, akkasumas immoo iddoo tokkotti isaan haasofsiiseetu jira. Isa kanaafiyyuu ammam amante kan egaa inni jechaaniitoo ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ani wantini jireenya isaanii adda baasuudhaaf deemes hin jiru. Garuu immoo dhugaadha silan jaaladhe qofaafan gatii kana hundumaayyuu baaseetoo jira. Yeroo akkana siin jedhullee si daffaruu koodha miti jennaani. Innis yaada garaa kee keessa jiru wanta garaa kee keessa bule tokko baastee natti machuu keetidhaa fi dhugaadha baay'ee gaariidha. Kani egaa inni jedheen jechuudha. Anis duwwaan argee qaamaadhaanii obboloota isaa kan akka buziyyee immoo viidiyoodhaan malee hin argine. Hundumtiyyuu anaa fi yaada gaarii miti kan qabuudha. Kan ishiin jette jechuudha. Ati garuu haala kanadhaan na haasofsiisuu keetidhaan akkasumas immoo yaada na hiruu keetidhaa fi guddaa galatoomi jetteen illee galateeffatteetoo turte jechuudha. Akkasumas immoo ofii kiyya faana ta'ee ofii kootiifis yaada kiyya sabsabbi godhee of nan dhaggeeffadha. Abrahaamidhaanis nan haasofsiisa. Akkasumas atis illee na faana taatee akka baqa walitti dhufeenyi keenya jabaatee na gorsitee waan inni irraa deebi'uu qabu irraa na deebistee waan inni immoo itti deemuu qabu yoo na deebsiste gaariidha. Kanii egaa ishiin jetteen jechuudha. Anis kana dhaabisiin jechuu hin danda'u, isaanis kana dhaabi jechuu hin danda'u. Ani kaniin jedheen isaan lachan sanaatiidhaanii Ruuttaa atis of dhaggeeffadhu, Abrahaam atis of dhaggeeffadhu jedheeni kan inni jedhe jechuudha. Yeroo baay'ee egaa qalbiidhaan yaadadhaan kan inni ishii gorseetoo jiru jechuudha. Egaa dhuguma yaaddessaadha jechuudha. Abrahaami gaa'ela dhaabbatee dhugumaan Hermeellaa faana jiraata jedhamee yaadamuudhaaf in ulfaata jechuudha. Inni bakka jira miti calluma jedheetuma wajjinumaan ta'ee wajjiniin qalladee wajjiniin taphatee maal jedhee kana biraa deemuudha jechuudha. Yaanni isaa Hermeellaa biraa jechuudha. Hermeellaan immoo dhugaadhumaan jaalatteetti akka inni qalabatii godhee fi gaa'ela wajjiniin godhatanii waliidhaan jiraatanidha. Namni amala isaa keessatti jechuudha. Ammuma isaan dhaqanii wal quunnama yookiin immoo walitti dhufanii jireenya waliin eegalanitti malee otoo amma Abrahaamii fi Hermeellaan gaa'ela dhaabbatan yoo ta'e torbaan tokko wayii wacama jechuudha miidiyaa kanarra. Miidiyaan kun immoo torbaan tokkodha jechuudha. Sanaa booddee waliidhaan jiraachuu danda'u jechuudha. Isa biraanis immoo jechuudha. Ruuttaanis yaadaanisuma eegaa jirti jechuudha. Wanti isheen taasisaa jirtu hundumti isaayyuu akkasuma wanta kantuudha maleedhaayi. Abrahaamidhaan eegaa ni jirti jechuudha. Abrahaamillee jechuudha Ruuttaadhaan eegaa ni jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Inni biraas immoo jechuudha Abrahaamii biinii fi faranjiitti akeekkachiisa laateetu jira jechuudha. Kallattii kamiiniyyuu haa ta'u maaliyyuu haa ta'u Ruuttaa wajjin yeroo bareedaa yeroo gaarii ta'e dabarseera waan ta'eef Ruuttaarra wanti tokko akka na jalaa ga'u hin barbaadu hin fedhu kan inni jedheetoo jiru jechuudha. Egaa maaliif akkan kanaatti anarratti dabakka yaadan ani isaan hojjetanii akka guddatan nama akka ta'an akka jijjiiraman ani kan yaadaatoo ture. Biiniifis akkasumallee faranjiifis yuutuubii banii hojjedha nama ta'a kan inni jechaanii ture. Akka odeeffamaa jirutti immoo dastaan birriidhaan akka isaan bitedha. Maaliif akka kanan irratti yaadan ani nama kamiifiyyuu gaarii malee qajeelina malee amna yaade hin beeku nan gaafadha jedhe jechuudha. Isaanis hin dhufanii yeroo isaan dhufanii jedhanitti mee nama maalin sin godhe maalan sin yakkee wanti nan sin taasisee maalidha hanga kanaatti na cunquruun keessan hanga kanaatti adeemuun keessan Ruuttaadhaaf nama fiduun keessan jennaanii. Nuti gaafa kamiyyuu ammina sirratti yaannee hin beennu ati obboleessa keenyadha. Akkasuma nuti nama sirratti qarshii nyaatu miti akkamittiinis nu ilaalte akkamittiinis nu tilmaamte. Abrahaam ana sirratti dhaannaa beektadha jechuudha. Biiniin garuu ati gara mataa keetiitti gara ofii keetiitti akka deebitu gara gaa'ela keetiitti akka deebitudha kan nuti barbaannu. Of akka ilaaltu kanatti barbaannu ati garuu sana gochuu dhiisteetu gara biraatti adeemteetoo jirta. Egaa kanii isaan jedhaniin jechuudha. Innis immoo ani Ruuttaa faana waan baay'een dabarse
waan baay'een gana kan hin jedhamne namni sin fiddaniif kuni nama ta'uuf miti dastaan nama ta'uuf miti isaan immoo maaliif fiddanii jennaan faranjiin qobaa ishiitidha jedhe namni biran jiru jedhe kanaafidha kan nuti dastaadhaan finne amma immoo dhufetti dastaanii nama gaariidha nama amina yaadu miti Oma yerummaa tokko waan isarraa argine tokkollee hin qabnu jennaan irummaadhaaf yoo ta'e sin maalidha sin hingeessaniidha anis immoo sifaanan ta'a sifaanan jiraadha jennaanini narraa baynaan jette kan gadi na baase ishiidha malee kutaa tokko naa kenniti sifaanan ta'a jedheeni ture kan inni jedhe jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf keessan kun baay'ee nama dhiba jechuudha. Ruuttaanis hanga gaafa sana kottutti shaanxaa kee fudhadhuuti bahi jetteeni inni fakkeenyaaf gara manaatti ishii deebisuudhaaf ani siifan baa ati mana keessa teessaa yoo jedheen iyyuu jechuudha. Yaada ishii jijjiirrattee haala jiru jijjiirrattee meennis asumaa taa'ume jettee gorsitee jaalalaan qabattee mucaadhaan ishee harka jira mucaadhaan sossobdee ofitti deebisuu dhiifteeti kottutti shaanxaa kee fudhadhuuti bahi jettee jechuudha gadi baastee jechuudha. Ani shifana ta'uudhaaf yaalii godheera ishiitu darbatee ofirraa gadi na baase kan inni jechaatoo jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha namni asiin inni kaan Ruuttaa faanaa Abrahaam akka ta'u inni kaan immoo Hermeellaa faanaa Abrahaam akka ta'uuf shoorota gurguddaa kan taphatan ni jiru jechuudha. Kana hunduma keessa jechuudha namoota gidduu isaanii yaa'anii takka Ruuttaa bira dhaqanii takka Abrahaam bira dhaqan kun osoo dhaabbatanii osoo bakka jechuun isaan kana booddee gara kiyya dhuftanii nafaana viidiyoo waraabina otoo Ruuttaanis jettee balbalas jalaa saaquu baattee wajjinidhaanii sana kana nashiidhaan jedhanii okay jettee harkaa fudhachuu baattee itti ta'ee jechuudha. Ijoolleen kun waa'ee isaanii dubbachuu hin dhiisu hin dhaabuu jechuudha. Gara jireenya mataa isaaniitti hin deebi'uu jechuudha. Ilaalame nama jabaa tokko nama ta'aa tokko jechuudha. Abrahaamii fi Ruuttaa jechuudha teessisanii iddoo tokkotti qalbiidhaan yaadaan gorsanii jireenya akkasumatti jedhanii tokko tokkodhaan hin argine nuti. Walitti fidan waliin teessisanii isaanii qalbiidhaan haasofsiisan daqiiqaa 20 daqiiqaa 22 isayyuu dhaabbatanii qoba gaafatanii biraa deemuu jechuudha. Gaalli immoo kana miti. Jaarsi taa'ee kun obboleessumtis buziyyeenis haa taatu gaashiyyees bakka obboloota Ruuttaas haa ta'an qalbiidhaan kaameraadhaan halatti tataa'anii edda isaa yaada mataa isaanii keeyyatanii booda qobaatti immoo yaada isaanii harkaa fuudhanii jaarsoliin immoo isaanii of biraa gaggeessanii kun kana ta'uu qaba jedhanii waliin mari'atanii jarreen kana iddoo tokkotti deebisanii gaa'ela isaanii waliin jiraachisuu ni danda'u ture jechuudha. Isaan garuu miidiyaa irratti wal qixxachuu Ruuttaan akkas jedhe Abrahaam akkas jedhe jechuudhaan kinoo utubaa taatee dhuftee jechuudha. Gixxim jettee Hermeellaan walakkaa isaanii dhaabbattee hin socho'u jette. Manni utubaa malee hin dhaabbatu mitiiree walakkaa isaanii dhaabbattee jechuudha. Daangessitee jechuudha. Isinii galeera. Yeroo darban dubartoonni dhufan muluu isaanii ari'aa turte Ruuttaan jechuudha. Ari'aa turte akka nama raafurraa re'oota ari'aa ture jechuudha. Amma garuu Hermeellaan ari'amuu didde. Jaalalaan mo'amteetti isheenis jechuudha. Isinii galeera. Isa sanaaf jireenyummoo hin galle. Isa sanaaf gaalli maal akka ta'e hin galle. Dhuguma akkuma jedhanii daa'imummaadhaan itti galan. Daa'imummaanis immoo itti galanadha waggaa 23 jechuudha jechuudha. Obboloonni keenya akka baadiyyaatti ishii waggaa 14 inni waggaa 16 tokko gala dhaabbachaadha kan isaan jiran. Jiraachaa jiru miti. Bicha baay'ee tokkodhaan nama dhiba waa'een isaanii jechuudha. Waaqayyo nagaa haa buusu walitti sinaa deebisu ammallee ta'eera taanaan jechuudha. Hermeellaadhaaf jabina kennee dhugaan siniin jedha bakka. Jabina kennee fi Abrahaamii fi Ruuttaa walitti sanaa deebisu akkasumallee bakka otootti mari'atanii siifis hin ta'u akkuma inni jedheeni. Boosii namni tokkicha dhaqee jechuudha bishikshiqqi godheera gaa'ela isaa taanaan isa kanaan dhaabaa hin diiga isa sanaan dhaabaa hin diiga jechuudha. Kutannoo fi dhaabbannoo hin qabu namni akkanaa jechuudha. Yoo danda'amaa ta'ee Ruuttaa dhuunfaana kan jiraachuun isaa malu Abrahaamii siniin jechuun jaaladha. Guddaan sin jaaladha. Hordoftoota kiyya qaalii lammiiwwan kiyya subscribe like gochuudhaan
kinoo naan jedha na jabeessa.